Qaamaan duwwaadha kanatti ishee bira jirtu. Ati kan koo qofaadha. Hin ga'a. Akka midhamanni kee inni haaraan irraa adda baatee jaalatte sitti tole. Anoon beeku. Jireenyan si walii yaadaa turee fi jireenyan deemee keessatti of argate isa waliin beeku. Sababni kee garuu maal ture kan irraa adda baateef? Ani barsiifaana abdiin qaban ture, abjuun qaban ture. Sababa kun hangaafatiin ani iyyuu hin beeku. Akkamiin garuu si kunuunsiti? Nyaatati jaallattu siif hojjetti? Si yaadaan ture, si arguus barbaadaan ture. Garuu immoo jireenya kee akkan si jalaan balleessinee sodaadheeni. Maaliif hin heerumtu? Maaliif jireenya mataa keetiin dhaabbattu? Hin dandeenye kaa. Ansiin ala baruu hin dandeenye. Maal godhu? Anis maal godhu jaalladhee miti. Garuu wajjin ta'uu hin dandeenyu. Maaliif waliin ta'uu hin dandeenyu? Siin sitti toleera? Gammaddeetta? Ani hin beeku. Akka ati na jaallattu nan beeka. Onneen kees immoo akka na bira jiru nan beeka. Qaamaan duwwaadha kanatti ishee bira jirtu. Ati kan koo qofaadha. Hin ga'a. Isi jireenya mataa keetii jiraadhu. Tole. Nagaa naaf ta'i. Atis nagaa naaf ta'i.